Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Sidiin Waaqayyo tokkodhaaf. Amiin. Isin kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaalattan, Waaqayyo Gooftanis caalchisee hundumarra dabarsee kan isin jaalatu, Kiristoosiin kiristaanaa, Amaanu'eeliin amantoota kan taatan, guyyaa 80 fi guyyaa 40 mucummaa Sillaasee kan fudhattan, ijoollee qulqulleettii Dubroo Maariyaam, araarsi manaadha keenya isiniif haa baay'atu jecha. Ani obboleetti keessan dadhabduuf cubbamtuu kanan taa'e qophii afuuraa walalloon qabaddee isiniif dhiyaadhe walaloo koo wajjin turtii gaarii isiniin jedha. Mata-dureen walaloo kan koos nuyi garuu Kiristoos isa fannifame ni lallabnaa jedha. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 1:23 irratti hundoofne ta'u. Yaa ilma Waaqayyoo isa du'a moo'ee yakkan ani godheef mukatti rarra'ee qoodaa inni dhiphadhu ofiisaan xumuree awwaala koo diigee du'arraa naa fure. Awwaala koo diigee du'arraa na fure. Yaa isa dagatee, yaa isa irraanfatee, gooftaa kee siif du'e jireenya sii laate, kan dhageessu gammadii ililchi afaan banee kan si eegu duree boo'ichi dafqa dhiiga roobsee bilisa nu baase, dafqa dhiiga baasee bilisa nu baase. Karaan du'aarraa walaba nu baase, fannoo isaa nuuf ta'ee ragaa bara bara. Isatu diigee kalfallee ta'e hoolaa araaraa jaalala nuuf qabu fannoo irratti ol ba'e. Anoon odeessee hin fixu olmaa isaa danda'e, fannoo irraa gadi bu'ee awwaala kan seene. Du'a koo fudhatee anoo du'a koo hin feene. Du'a koo fudhatee anoo du'a koo hin feene. Awwaalicha diigee moo'ichaan ka'eera. Fayyina lubbuu koo ija koon argeera. Mirga abbaa kan ta'e hunduma dabarse. Gaddi koo hin hafu gammachuun koo ni durse. Ani kan godhu guyyaa har'aa kaasee. Nan dursaa lallabsaa sagalee isaa ol kaasee. Ani isaa dhageenyati naanna'ee lallaba. Alaabaa moo'ichaa fannoo isaan ol qaba. Alaabaa moo'ichaa fannoo isaan ol qaba. Kan inni argatee kan akka ta'e reeffamuun hubadhaa bakka jiru ka'e. Sagalee isaa gatee kan biraa simadhe. Boo'icha fannoorraa maalumaafan dagadhe. Lammaffaa fannootti ol dabarseen laadhu. Innis anaaf du'ee gonkumaa hin dagadhu. Innis anamaaf du'e gonkumaa hin dagadhu. Yoonan kan godhe booda nan qaanessa. Kanaafan yaadadha madaasaa kaleessa. Abeet yaa addunyaa ishee gooftaan beekne maaf duutee deemta maaliif of hin genne. Qalbii jijjiirradhu mootummaan isaa dhalalta. Qalbii jijjiirradhu mootummaa isaa dhaalta. Yaa gara jabeetteessa abidda isaa galchita har'a sittan hima. Yaa nama dhaga'i dhaloonni raftee jirtu adaraa dammaqi. Gaafa tokko nu gaafata isa nuuf dhiphate. Qaraaniyoonni fannootti isa nuuf raawwate. Anaaf jettee dhufte ol gubbaa waaqarraa. Silaa cubbuu kootiif ofiin of daraara. Anaaf dhiphachuu kee tasaan irraanfadhu. Anaaf dhiphachuu kee tasaan irraanfadhu. An jedheen quufuu baranaan fura ulfaadhu. Baay'iseen na dhibaa oolman gooftaa kootii waa'ee koo xumuree qaraaniyoo fannootti ofiisaan salphatee anan ulfeesse. Jaalala koo malee maaltu isaa dhammaase. Jaalala koo malee maaltu isaa dhamaase. Kan yoomiyyuu hin dagatamne hojiin isaa fannoo isaati.
Caabbeffamee hafee gola sammuu kooti ofiin daraarame anaan kufees ulfeesse. Ragaa bara baraa achittan galmeesse. Ragaa bara baraa achittan galmeesse. Du'aa injifatee aangoo du'aa cabsee seexanaaf hojiisaa isa narraa kaasee silaa baateen deemu waanjoof gidirsaa. Isa kan hambisee Kiristoos faarsaa. Isa kan hambisee Kiristoos faarsaa. Gochaan hin dagatamne jaalala fannoorraa isa naaf oole oolmaa bara bara. Sammuu koo dhibbisee keessa koo na nyaata. Jaalalli abbaa koo jaalala abbaa koo maaliif hin ibsu laata? Seenaa du'aa ka'uu isaatu jabeesse. Addunyaa dukkanaaf ifa agarsiise. Ifa qofaa miti jireenya nuuf laate. Ifa qofaa miti jireenya nuuf laate. Karaa ittiin dhufnus abboomii nuuf laate. Maal jedheen deebisa oolmaa kee gaafasi. Maqaan kee lalisa natu haa ta'u suusi. Yesuus Yesuus jedheen gaafan si waammadhu. Seenaa qaraaniyoo fannoo tasummaan dagadhu. Yakka osoo hin qabaatiin qooda koo dhiphattee ulfaattee osoo hin taane qullaa kee dhaabbatte. Uffattee osoo hin taane qullaa kee dhaabbatte. Akkamiin hin dagadharee marartee kee yaa gooftaa nama hin dagatamne kaaftee nama goota. Kan abbaan hin fakkaatu adda jaalalli kee kan haadhas hin fakkaatu ni jiru akeeki kee. Yakkan ani godhe soonsona kan dhiphatte harka jaalallootiin anaaf roofamte. Harka jaalallootiin anaaf raafamte. Seenaa kee hin dagadhu siinan nama ta'e waa'ee koo beekamee ragaa naaf murtaa'e jireenya jiraadhu karaa keen argadhe kanaan siif qofaan maqaan kee faarfadhe kanaaf si qofaan maqaa keen faarfadhe. Jaalala lubbuutiin kan na jaalatte otoo hin dhufaatiin anaan kan ka'amo'atte natti yaadatama oolman kee gaafasi maqaan kee lalisa natti hin ta'u suusi. Qooda namaa jaalaa ati raafamte harka moototaatiin darbamtee laatamte. Harka moototaatiin darbamtee laatamte. Dhiigan dafqaan makkaa ati naaf roobsite. Cubbuu gaafan godhees ati anaaf obsite. Ati homaa hin qoone kan balleesse ana qooda koo dhiphattee anaaf taate fayyina. Madaa bara baay'ee anan fayyinaan ture. Madaa bara baay'ee anan fayyaan ture. Situ daawaa dhibeerraa nuuf fure. Ulfaadhu galatoomi mootii durseensi haa gahu aarsaan afaan kootii ati anaaf fudhadhu aarsaa koo galataa. Amman si jaalarru situ naa jaalata dhuma koo bareechi jalqabni koo miti foona koo bu'uu hin qabu afaan lubbuu koo naaf biti. Bara koo guutumaa anis hin bitama abdiin koo isa darbeef adarraa dhiifama. Badii koo isa darbeef adarraa dhiifama. Nakka kaasee kan na xumursise maqaan Waaqayyoo kan galatoome nuuf haa ta'u.